Harka fuuni akka mooltan kabajamtoota daawwattootaa televizyiinii Hararii irraa oduu yeroo kanaaf jenneen xiqqindeeffanne qabadhee dhiyaadheen jira. Odooliin Alam Gammachuutiin faana tura. Hogganaan waajjira paartii badhaadhinaa damee naannoo Hararii obbo Geetuu Wayyeessaa jijjiiramni qeerroon dhufe itti fufiinsa qabaachuu qabaadha kan jedhani. Waajjirri liigii dargaggoota paartii badhaadhinaa naannicha keessatti mata duree jaarmiyaa dargaggoota cimaa paartii cimaaf jedhuun konfaransiin dargaggoota naannoo Hararitti gaggeeffameeti kan jiru. Gabaasni kan hin hoogirmaati dabalanne isaa akkatti aamte dhiyaata. Waajjirri liigii dargaggoota paartii badhaadhinaa naannoo Hararii konfaransii dargaggoota naannoo mata duree jaarmiyaa dargaggoota cimaa paartii cimaaf jedhuun gaggeesse. Itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa damee naannoo Hararii obbo Geetuu Wayyeessaa konfaransii kanarratti ergaa dabarsaniin jijjiirama biyya keessatti dhufe qabsoo fi wareegama itti fufsiisuun barbaachisaa ta'uusaa saddeessanii jiru. Jijjiirama addunyaa fi mala badhaadhinaa biyya keessatti eegale duubatti deebisuuf qorumsa keessaa fi alaa qoramaa jirurratti ciminaan hojjechuu qabnu jedhanii saddeessanii jiru. Hiyyummaa jalaa bahuun sadarkaa maatiitti badhaadhina mirkaneessuuf dimokiraasii nagaa fi misooma baadiyaa fi magaalota naannichaa mirkaneessuuf gumaachi dargaggoonni humnaa fi beekumsa qaban cimsuu akka qabaniidha kan dubbatani. Nageenyi misoomaa fi dimokiraasiin biyyattii keessatti eegalame hirmaannaa dhaloota dargaggootaatiin kan eegamu ta'uu ibsuun badhaadhina Itoophiyaa haaraaf cimtanii hojjechuu qabdanoo jedhaniidha kan addeessanii. Dargaggoonni hirmaannaa fi fayyadamummaa waliigalaa isaanii mirkaneessuuf bifa qindaa'een socho'uu akka qabanis dubbatanii jiru. Gaafatamaan waajjira liigii dargaggoota paartii badhaadhinaa naannoo Hararii obbo Mustafaa Eliyaas mootummaan jijjiirama hirmaannaa fi fayyadamummaa dargaggoota waliigalaa babal'isuuf ciminaan hojjechaa jiraachuudha kan addeessanii. Imala badhaadhinaa waliigalaa biyyattii keessatti eegalametti fufsiisuuf hirmaannaan dargaggoota cimuu akka qabus dubbatamee jira. Waltajjicha irratti raawwii karoora bara baajataa 2016 fi karoora bara baajataa 2017 waajjira liigii dargaggoota paartii badhaadhinaa naannoo Hararii dhiyaate mariinis irratti gaggeeffameeti kan jiru. Waltajjicha irratti hogganaan waajjira paartii badhaadhinaa damee naannoo Hararii obbo Geetuu Wayyeessaa, hogganaan waajjira liigii dargaggoota paartii badhaadhinaa naannoo Hararii dargaggoo Mustafaa Eliyaas dabalate hoggantoonni dargaggootaa fi jaarmiyaaleen adda addaa irratti hirmaatanii jiru. Dargaggoonni tola ooltonni Itoophiyaa daangaa qaxxaamuran turtii isaanii naannoo Affaaritti taasisan xumuruun gara naannoo Hararii seenanii jiru. Simannaa dargaggootaaf taasifame irratti hogganaan waajjira paartii badhaadhinaa damee naannoo Hararii obbo Geetuu Wayyeessaan hojii tola ooltummaatiin cinaatti tokkummaa cimsuunis hojii bal'aan kan irraa eegamu ta'uudha kan dhaamanii. Abdii Usmaan. Dhaabbanni SOS Harar tola ooltummaa dargaggoota daangaa ce'anii sababeeffachuudhaan guyyaa ayyaana dargaggoota addunyaa 75ffaa akka Itoophiyaatti yeroo 50ffaadhaafis kabajeetti jirama. Sagantaa kana irratti argamuudhaanis haasawa kan taasisan hoogganaa waajjira paartii badhaadhinaa damee naannoo Hararii obbo Geetuu Wayyeessaa hojiin tola ooltummaa akka rabbiittis ta'e akka namaattis faayidaa guddaa waan qabuuf dargaggoonni tola ooltummaadhaaf daangaa qaxxaamuranii naannoo Affaar irraa dhufan hojiin tola ooltummaa isaan Hararitti hojjetan tokkummaa naannolee lameenii cimsuu keessatti guddaa kan qabuudha jedhan. Hojii tola ooltummaa kana keessaas jaalala tokkummaa obbolummaadhaa fi waliin jireenyi kan uumamu waan ta'eefis wal qoodinsaa fi wal dhiibuu akka biyyaatti rakkoo ta'aa tureef furmaataa jedhan. Rakkoolee akka biyyaatti turan hambisuudhaa fi tokkummaa cimsine waliin hojjenne guddina dinagdee hawaasummaadhaa fi siyaasa biyyaa keessatti qooda baachuu qabna jechuu danda'aman. Itti gaafatamtuun biiroo dhimma dubartoota daa'immanii fi dargaggoota naannoo Hararii aadde Ramzii Abdullahi dargaggoonni daangaa ce'anii hojii tola ooltummaatiif naannoo Affaar irraa ka'anii dhufan galata guddaatu isaaniif mala jechuudhaan hojiilee tola ooltummaa dargaggoota kanaan roga barnoota fayyaa hawaasummaadhaa fi dinagdeen hojiileen baay'eenis kan hojjetaman ta'uudhaas ibsan. Hojiileen kunis kan yeroo tokko qofatti osoo hin taane kan itti fufuu qabu jechuudhaanis dhaamaniitii jiran. Dhaabbata SOS Hararitti daayirektarii dargaggoota obbo Muluqan Asfaayis Yaadalaataniin dhaabbatichi hojii tola ooltummaa dargaggoota sababeeffachuudhaanis ayyaana guyyaa dargaggoota addunyaa 75ffaa akka Itoophiyaatti 50ffaadha kabaja akka jiruu fi sagantaa kanaanis hojiilee tola ooltummaa kanneen akka dhiiga arjoomu, rakkataa gargaaru, miskiina nyaachisuu fa'a hojjechuudhaafis kan karoorfatan ta'uu ibsaniitu jiran. Dargaggoonni hojii tola ooltummaatiif daangaa qaxxaamuranii naannoo Affaar irraa dhufanis yaada laataniin simannaan isaaniif taasifame magaalaan Harar magaalaa jaalalaa tokkummaadhaa fi waliin jireenyaa jedhamtu san kan qabatamaan nutti mul'ise jechuudhaanis dubbatan. Dhuma irratti dargaggoonni kun hooggantoota naannichaa garaa garaa waliinis mooraa dhaabbata SOS keessatti biqiltuu dhaabu
buddaanis waajjira komishinii poolisii naannoo Hararii TV hamba idil addunyaa jogol daawwataniitti jiran. Sagantaa kana irrattis itti gaafatamaa waajjira paartii badhaayinaa dhimmi naannoo Hararii obbo Geetuu Wayyeessaa waajjira paartii badhaayinaa naannichaatti itti gaafatamaa ijaarsa dandeettii obbo Jaafar Subiyaan hooggantuu biiroo dhimma dubartoota daa'immanii fi dargaggoota naannichaa aadde Ramzee Abdul Waabii fi akkasumattillee hooggantoonni naannichaa garaagaraa kan biiroo dhimma dubartootaatii fi daa'immanii akkasumattillee hooggantoonni dhaabbata SOS Hararii irratti argamaniiti jiran. Sirni hojii poolisii naannichaa tajaajila qabeessaa fi bu'aa qabeessaa akka ta'uuf teeknoolojiin deeggaramee hojjetamaa jiraachuu koomishinarri koomishinii poolisii naannoo Hararii Ramzii Sulxaan beeksanii jiru. Koomishinichi ejensii innoveeshinii fi teeknoolojii naannichaa waliin waliigaltee mallatteessee jira. Gabaasaa waajjira dhimmoota koomunikeeshinii mootummaa naannoo Harariitiif Tigist Ballaxa. Komishiniin poolisii naannoo Hararii ejensii innoveeshinii fi teeknoolojii naannichaa waliin ta'uun hojjechuuf sanada waliigaltee mallatteesse. Waliigaltee kana komishinerri komishinii poolisii naannoo Hararii Ramzii Sulxaanii fi hoogganaan ejensii innoveeshinii fi teeknoolojii naannoo Hararii obbo Jamaal Ibraahim mallatteessaniiru. Komishinerri komishinii poolisii naannoo Hararii Ramzii Sulxaan sirna mallatteessuu kanarratti akka himanitti sirni poolisii naannichaa teeknoolojiin deeggarame tajaajila kana haqa qabeessaa fi gahumsa qabu akka ta'u taasisaa jira. Ogummaan poolisii barnootaa fi leenjii kan deeggarame beekumsaa fi dandeettiin kan guddate akkasumas teeknoolojiin kan deeggarame kan barbaadamu dorgomaa fi saayinsaawaa akka ta'u xiyyeeffannoon kennamee jiraachuus ibsaniiru. Kanaafuu misooma teeknoolojii fi sammuu namtolchee yeroo sanatti barbaachisu ilaalcha keessa galchuun magaalota gara magaalota ismaartiitii jijjiiruun tajaajila poolisiin kennu fooyyessuuf tattaaffiin taasifamaa akka jiru komishinerichi hubachiisaniiru. Keessumaa ejensii innoveeshinii fi teeknoolojii waliin ta'uun hojjechuuf waliigaltee irra ga'ame keessattuu magaalaa ismaartii naannichatti hojiirra oolaa jiru deeggaruuf kan ta'u yoo ta'u kunis qorannoo yakkaa fi qabiinsa daataa teeknoolojiin akka deeggaramu kan taasisu ta'u ibsaniiru. Itti dabaluunis dhaabbileen lamaan waliin hojjechuuf waliigaltee irra ga'aniin hojiiwwan raawwachiisummaa yakka ulfaataa ta'aa dhufeef deebii ammayyaa kennuu akka danda'an kan isaan dandeessu ta'u ibsaniiru. Kana malees yakkoonni osoo hin raawwatamiin dura dursanii to'achuu bira darbee tajaajila haqa qabeessaa fi gahumsa qabu odeeffannoon deeggarame kennuudhaaf akka gargaaru ibsaniiru. Hoogganaan ejensii innoveeshinii fi teeknoolojii naannoo Hararii obbo Jamaal Ibraahim gama isaaniitiin komishiniin poolisii naannichaa ergama isaa haala fooyya'aa ta'een akka ba'uuf ce'umsa teeknoolojii gochuun komishinicha waliin kan hojjetu ta'uu ibsaniiru. Proojektoonni akka Nuur Pilaazaa hojiiwwan misooma Hararii fi seenaa magaalichaaf mijataa waan ta'aniif cimanii itti fufuu akka qaban jiraattonni magaalichaa ejensii sabquunnamtii naannoo Hararii waliin turte isaaniin kan himani. Hojiiwwan misoomaa kanneen kunuunsaaf eeguun dhaloota dhufuuf dabarsuu fi itti gaafatamummaa kutaalee hawaasaa hundaa ta'us jiraattonni kunneen itti dabaluun himanii jiru. Gabaasni kan Gazzaanyaa Raageetii Hamzaa Yusuf. Naannoo Hararitti proojektiileen misooma koriidaraa garaagaraa hojjetamaa kan jiran yoo ta'u kanneen keessaa proojektiin addabaabaayii Nuur Pilaazaa isa ijoodha. Proojektiin addabaabaayii Nuur Pilaazaa kun seensa karra Dukbarri irraa kaasee hanga Asmaddiin baritti kan jiru yoo ta'u iddoo miidhagaa fi magariisa ta'edha. Addabaabaayii Nuur Pilaazaa kun guyyoota dura pirezidaantii mootummaa naannoo Hararii obbo Ordiin Bidiriitiin eebbifamee banamuun isaanii yaadatama. Pirezidaantii mootummaa naannichaa obbo Ordiin Badrii wayita eebba addabaabaayii kana akka ibsanitti hojii misooma koriidaraa naannichaa kan qabeenya naannichaa irratti hojjetamu godina naannichaa kan saffisu ta'uu ibsanitii jiru. Jiraattonni magaalaa Harar kan addabaabaayii Nuur Pilaazaa kanarratti bashannanaa turan ejensii sabquunnamtii naannoo Hararii wayita haasofsee akka ibsanitti naannoon kun yeroo durii karaa miilaan adeemtota kan hin qabne ta'uu fi konkolaattotaa fi namootaaf mijataa kan hin ture ta'uu ibsuudhaan amma garuu haala mijaawaa kan qabu ta'uu ibsanitii jiru. Keessaafuu iddoo kanatti hambaa idil addunyaa akka ta'e jogola dho'isee kan ture ta'uun isaa sirrii hin turre kan jiran jiraattonni kun amma akkanatti miidhagee argusaatti kan gammadan ta'uu ibsanitii jiru. Yeroo ammaatti addabaabaayii Nuur Pilaazaa kun namoota baay'eef akka iddoo bashannanaa fi hara galfiitti fayyadaa kan jiru yoo ta'u proojektiin kun proojektiilee kana booda hojjetamaniifis akka muuxannootti kan fudhatamu qabu ta'uu ibsameeti jira. Naannoo Hararitti kanaan dura hojiin rooga misooma garaagaraatiin hojjetamu boodatti hafaa ta'uu jiraattonni kun kan ibsan yoo ta'u yeroo ammaatti dinammaqiinsi jiru kun xiqqii kan isaan keessatti uumee fi akkasumattis itti fufinsaan hojjetamu akka qabu kan isaan agarsiise ta'uu ibsaniiti jiru. Proojektii mootummaan baasii guddaadhaan hojjete kana hawaasni naannichaa kunuunsuu fi eeguu akka qabus ergaa isaanii dabarsaniiti jiru. Hojii kana kunuunsuu keessatti uummanni hunduu itti gaafatama waan qabuuf ga'ee gama isaanii bo'oo qabu jechuudhaanis ibsaniiti jiru.
Nan chati bala trafika mudate lubun nama tokko darbun saib samijra nanno harari ana sofi nanno dakar jedamun bekamuti bala trafika mudate lubun nama tokko darbuda polisin kan beksise bala trafika kun kan mudate weta konkolata aisuzun ciman fe gara jijjiga tidemu konkolata minibasi gara magala harar sina juru walin walitti buun namota minibasi ke sajiran sadirati mita cima yogesisu lubun nama tokko darbun saib eksifameti kan juru konkolata Isuzu kun konkolata Sinotraki dabbate ture walin walitti bu odeeffannoon komishini polisii naannoo Hararirraa argamin mul'isa. Namoonni miidhaman hospitaala harmeetti yaalamaa akka jiran polisiin beekseeti kan jiru. Sababni balaa kana qoratamaa jiraachuun isaatis addeeffameeti kan jiru. Odun keenya akkuma tifettiidha kan jiru buufanni fayyaa Shankoor tajaajila fayyaa qulqullina qabu dhaqqabamaa taasisuuf ciminaan hojjechaa jiraachuu isaa beeksise. Buufanni fayyaa kun raaquu hojii bara 2016 fi karoora bara baajataa 2017 irratti marii gaggeessee jira. Abdii Usmaan. Buufanni fayyaa naa Shankoor gabaasa raawwii hojii bara baajataa 2016 fi karoora bara baajataa 2017 dhiyeessuun hojjettoota buufatichaatii fi keessummoota biiroo fayyaa naannichaa irraa dhufan waliin marii bal'aa irratti taasisaniiti jiran. Sagantichaa irratti argamuudhaanis haasawaa kan taasisan bulchaa naannoo Shankoor obbo Saamii Yuusuf buufanni fayyaa naannichaa hojiilee kanniinsa tajaajila fayyaa irratti bu'aalee gaggaarii galmeessaa jiru cimsuun itti fufsiisee tajaajila bu'a qabeessa hunda galeessa dhaqqabummaadhaa fi hamma taatee hawaasa biraan gahuu akka qabu dhaaman. Sagantichaa irratti argamuudhaan haasawaa kan taasisan biiroo fayyaa naannoo Hararitti daayireektarii tajaajila kanniinsa fayyaa hawaasaa kan ta'an Dr. Imaan Zeeydaan buufatichi gabaasa raawwii hojii dhiyaate irraas hanqinootaa fi ciminoota jiru adda baasuun gara fuula duraattis hojiilee bal'aa hojjete kanniinsa tajaajila fayyaa fooyyaa hawaasa biraan gahu akka qabus dhaamaniitu jiran. Sagantichaa irrattis gabaasa raawwii hojii bara baajataa 2016 fi karoora bara 2017 buufatichaa kan deessan hooggantuun buufata fayyaa naa Shankoor aadde Miirate Gabreewald buufatichi akka walii galaatti kanniinsa tajaajila fayyaa hawaasaa bara baajataa 2017 kennaa tureenis bu'aan fooyyaan argamee akka jiru ibsaniiti jiran. Itti dabaluudhaanis bara baajatichaatti buufanni fayyaa naa Shankoor hojiilee dhaqqabummaa kanniinsa fayyaa hawaasaa itti quufinsa qabu hawaasa biraan gahuudhaaf hojjechaa tureen bu'aan barbaadamu kan argamee fi haa ta'uuti malee hanqinoota akka meeshaalee yaala fayyaa ambulaansii hanqinoota kutaalee yaalaa buufatichaa qorichootaa fi humna namaa gaadhabuun iddoo barbaadan irra gahuudhaafis gufuu itti ta'ee jiru akka ta'e ibsaniitu jiran. Buufaticha bara baajatichaattis akka waliif galaatti namoota 2023 oliifis tajaajila fayyaa kennuudhaaf karoorfate namoota 2024 oliifis kanneen akka jiru ibsaniitu jiran. Bara baajataa 2017 hanqinootaa fi ciminoota jiru adda baafachuudhaan hanqinoota turan hundee irraa furuudhaa fi ciminoota jiran itti fufsiisuun kanneensa tajaajila hawaasaa fooyyeensa qabuu fi teknoolojiin deeggarame hawaasa biraan gahuudhaaf xiyyeeffannaa kanneen kan hojjetantoodhaas ibsaniitu jiran. Dhuma irrattis gabaasa raawwii hojii bara baajataa 2016 fi karoora gara fuula duraa dhiyaate irrattis hojjettoota buufatichaa waliinis mariin bal'aa irratti taasifameeti jiram. Sagantichaa irrattis bulchaa naa Shankoor obbo Saamii Yuusuf, itti aanaa bulchaa naa Shankoor Mohaammad Saabit, hoogganaa waajjira paartii aanichaa obbo Zubeer Mohaammadii fi abayaa'ii mana marii aanichaa obbo Faamii Yuusuf dabalateenis hooggantoonni aanaa Shankoor sadarkaan jiran hooggantoonni biiroo fayyaa naannichaa irraa affeeramanii fi hojjettoonni buufatichaatis irratti argamaniitu jiran. Dandeettii qabatamaa diinagdee biyyattii agarsiisuuf ragaa qorannoo saamudaa qonnaa sirnaan qindeessuun walitti qabuun barbaachisaa ta'uu tajaajilli istaatiksii Itoophiyaa Damee Harar beeksise. Tajaajilli istaatiksii Damee Harar ragaa qorannoo saamudaa qonnaa walitti qabuuf ogeeyyii magaalaa Hararii fi Harargee Bahaarraa dhufaniif leenjii kenneef jira. Sisaayee Zarihuuntu qindeesse dabalata qabna. Tajaajilli istaatiksii Itoophiyaa ogeeyyii godina Harargee Bahaarraa walitti bobba'aniif ragaa qorannoo saamudaa qonnaa magaalaa Harariitti leenjii kenne. Itti aanaan daayireektara olaanaa tajaajila istaatiksii Itoophiyaa obbo Sisaayee Nigaatuu leenjicha wayita kennanitti kaayyoon inni guddaan qorannoo saamudaa qonnaa diinagdeen Itoophiyaa bal'inaan damee qonnaa irratti kan hundaa'e ta'uu ibsuun hanqina daataarraa kan ka'e odeeffannoo sadarkaa qabatamaa damichaa irratti qaawwi ragaa akka jiru ibsanii jiru. Kanaafis furmaanni ragaa lakkoofsa seektaricha keessatti argamu aanaa
fi magalo tabiyyati hunda kesati sirritti walitti qabuun akka hubachisanis ibsamee jira. Kanarraa kanafe qorannoon saamuda qonnaa haala qonnaa hordofuun adeemsa cimaa fi laafaa qorannicha irratti addaan baafamee agarsiisuudhaan qaamolee imaammata baasan biyyattiif odeeffannoo kennu akka ta'etu ibsame. Tajaajila istaatiksii Itoophiyaatti itti gaafatamaan waajjira damee Harar obbo Muktaar Jamaal qorannoon saamuda qonnaa waggaa 40 dura biyya keenyatti eegalamuusaa eeruun bara kana yeroo lammaffaaf akka kennamuudha kan ibsan. Naannoo Hararii dabalatee godin Harargee ba'a aanaalee 33 ogeeyyii fi inspektaroota 99 leenjiin hubannoo uumuu Hararitti kennamee jira. Keessattuu wabiin hojjettoota aanaalee hunda keessatti haala guutuu ta'een akka raawwatamuu fi odeeffannoon gargaarsa teeknoolojiin akka sassaabamu leenjiin kun ogeeyyii damee teeknoolojiitiif kan kenname ta'uusaatu ibsame. Qonnaan bultoonni kunneenis yeroo namoota odeeffannoo walitti qaban gara naannoo sanaa dhufan odeeffannoo barbaachisaa ta'e fudhachuu akka qaban kan ibsan. Hojii gaggeessichi ogeessonni odeeffannoo kana haala mijaa'aa ta'een walitti qabu akka qabanis hubachiisanii jiru. Lakkoofsa saamudaa qonnaa sadarkaa biyyaatti milkeessuuf ciminaan ni hojjannoo jedhanis simaniiti kan jirani. Ragaan tajaajila istaatiksii Itoophiyaa irraa argame akka agarsiisu taanaan bara baajataatti aanu bara 2017 lakkoofsi saamudaa qonnaa gaggeeffamu irratti ogeeyyiin 43 ni hirmaatu jedhamee eegama. Kabajamtoota daawwattootaa oduun keenya ammas akkuma tufettiidha kan jiru. Oduu maddeen biyyoolessaa irraa qindeeffannee tumunuutti siin dabarsu immoo itti aanaa muummee ministeeraa obbo Tamasgan Xiruuna hojiiwwan misoomaa hunda galeessa mul'ata Itoophiyaa badhaadhina qabnu karaa galmaan ga'uun hojiirra oolchuu qabnu jedhan himanii jiru. Oduu biraatiin gandoonni mimmiidhagoo magaalaa Finfinnee duudhaa badhaadhina Itoophiyaan akka fakkaattu barbaannu mul'isaa jiru jedhan sadarkaa itti aanaa muummee ministeeraatti itti gaafatamaan giddu gala qindeessaa ijaarsa sirna dimookiraasii fi itti aanaan pirezidaantii paartii badhaadhinaa obbo Adam Faaraa. Gabaasaalee maddeen garaagaraatiif Diinee Mahammad. Itti aanaan muummee ministeera obbo Tamasgan Xiruunaa hojiiwwan misoomaa hunda galeessa mul'ata Itoophiyaa badhaadhina qabnu karaa galmaan ga'uun hojiirra oolaa jira jedhan. Itti aanaan muummee ministeera obbo Tamasgan Xiruunaa sirna nyaataa, inshuraansii fayyaa hawaasaa, maaddii guutuu fi sochiin naannoo daldala bilisa Dirreedhaatti argine agarsiisa paakeejii misoomaa walitti hidhame ta'uu ibsaniiru. Jiraattonni sagantaa kanarraa fayyadamoo ta'an yeroo gabaa keessatti nyaataan of danda'u isaanii fi ijoolleen isaaniis nyaata soorataa argachaa akka jiran agarsiisaniiru jedhan. Akkasumas qonni magaalaa fi maaddiin guutuun hojiiwwan rakkoo hanqina mudate irraa aanuuf oomishaalee aannan hanqaaquu fi damma gahaa oomishuuf gabaa tasgabbeessuuf gargaaran mul'achuu isaaniis eeraniiru. Zooniin daldala bilisaa kun wiirtuu indastirii oomishaa akkasumas galii fi baasii kan nu taasisuu fi alergii qofa osoo hin taane oomishaa bakka bu'ummaaf gumaacha guddaa kan taasisu ta'uu ibsaniiru. Gandoonni mimmiidhagoo magaalaa Finfinnee duudhaa badhaadhina Itoophiyaan akka fakkaattu barbaannu mul'isaa jira jedhan sadarkaa itti aanaa muummee ministeeratti itti gaafataman jeddu gala qindeessaa ijaarsa sirna dimookiraasii fi itti aanaan pirezidaantii paartii badhaadhina obbo Adam Faaraa. Obbo Adam Faaraa erga fuula miidiyaa hawaasaa isaan irratti dabarsanii yaadni misooma magaalaa dhaaba keenya aadaa hojii cimaan guutamee jaalala misooma uummata keenyaa fi waloo irraa kan ka'e dandeettii guddaa horateera jedhan bu'aan ogeeyyii ijaarsa biyya keessaa keenya firii kan argamsiisee hoggaatoo bu'aa isaas magaalaa Finfinneetti argineera jedhan. Bareedinni misooma koriidariitiin mul'isne dhugaan yoo hojjanne wanti hundi jijjiiramuu akka danda'u mirkaneessine yeroo hunda abdii fi miira carraa ta'uu onne dhaloota dhufu keessatti akka horatu cimsine amanna jedhan. Bu'aa argame sirnaan ilaaluun oomishaalee hojii misooma koriidarii keessatti argaman dara walitti makuun kutaalee biyya keenyaa hundaaf dhaqqaama taasisuuf xiyyeeffannaa addaa kennee ni hojjetamas jedhan. Hojiileen sagantaa shaaraa magariisaan gaggeeffaman dhalootee gareef hojiilee darban ta'uu itti gaafatamtuun pireesa kiriyaatiyaatii waajjira ministeera muummee Bileenis Iyyuum ibsan. Ministeerri muummee mootummaa Rippaabilika Federaalaa Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahmed duula guyyaa tokkoon biqiltuu miiliyoona 600 haa dhaabnu jedhuun waamicha taasisan hordofe atileetonni ogeeyyii miidiyaa fi aartistoonni jiddu gala biqiltuu gullalleetti biqiltuu dhaabaniiru. Saganticha irratti Bileenis Iyyuum akka jaanitti ashaaraa magariisaa jijjiirama qabeenya qilleensa ittisuu keessatti gahee bakka bu'iinsa hin qabne baataa jiran. Kana malees naannoo miidhagaa fayyaalee dhalootatti ceesuuf bu'uura ta'uu dubbatan. Hojiileen biqiltuu dhaabuu fi kunuunsuu gaggeeffaman dhalootaaf hojjechuu akka ta'e ibsanii hawaasni hunduu ashaaraa isaa kaa'uun dirqama isaanii baachuu akka qaban waamicha dhiyeessu tajaajilli oduu Itoophiyaa gabaaseera.
Institutin koronno qonna Itiyoophiyaa gosoota midhaanii kumata akka filibba jaha oomishtummaa qonna isaanii qonnoo fi qorannoodhaan mirkanaa'e qonnaan bultootaa fi horsiisa bultootaaf dabarfamu beeksise. Daayireektarri Instituutichaa Dr. Feetoo Ismoo Instituutichi teekinooloojii maddisiisuu guddisuu fi neetworkiin oomishtummaa qonnaa fooyyessuuf hojjechaa jiraachuu ibsaniiru. Oomishtummaa qonnaa midhaan qamadii mi'eessituu galteewwan qorichaaf ta'uu fi mi'eessituuwwan urgooftuu guddisuuf jecha bu'aa qonnoo fi qorannoo qonnaan bultootaa fi horsiisa bultootaaf dabarsuun akka danda'ame ibsaniiru. Oomishtummaan qonnaa dabalaa dhufuun hojiin qorannichaa cimee akka mul'atu kan agarsiisu ta'uudhaas jedhaniiru. Oduu argamaatiin wal dhabdee dhaabbata Chaayinaa fi mootummaa Naayijeeriyaa gidduutti uumame hordofuun manni murtii Faransaay jettiiwwan mootummaa Naayijeeriyaa ta'an sadii kanneen suphaadhaaf fidaman to'annoo jala oolchuun isaa himameeti kan jiru. Wal dhabdeen kun kan uumame waliigaltee Awurooppaan bara 2007 dhaabbata Investimentii Industirii Chaayinaa Zoong Feesingii fi naannoo kibba lixaa oguun Naayijeeriyaa gidduutti naannoo daldala bilisaa hundeessuuf taasifame waliin wal qabatee akka ta'edha BBC'n kan addeesse Tigist Ballata. Faransaay jettiiwwan Naayijeeriyaa sadii suphuudhaaf qabattee jirtu kan dhaabbata Chaayinaati jedhame. Zooniin daldalaa kun investoroota hawwachuuf paarkiiwwan industirii gurguddoo ijaaruuf karroorfamee ture. Haa ta'u malee waliigaltee mootummaan kun dhaabbata Chaayinaa waliin qabu bara dorgommii Awurooppaa 2015 hanga 2016 addaan citee ture. Dhaabbanni Chaayinaa kun duula seeraan alaatiin waliigaltee kana keessaa akka bahu dirqisiifamee jedheera. Qondaaltonni Naayijeeriyaa to'annoo xiyyaara isaanii cimsanii balaaleffachuun Zoongshaan mootummoota Afrikaa gowwomsuuf akka yaadu agarsiisaniiru. Dhaabbatichi mana murtii haqaa Paaris erga itti murtaa'e booda xiyyaaronni pirezidaantii Naayijeeriyaa sadii Faransaayitti ukkaafamanii turan mootummaa Naayijeeriyaa yeroo sanatti xiyyaaronni kunneen suphaa keessaa akka turan beeksiseera. Dubbii himaa waajjira pirezidaantii Naayijeeriyaa biyyoo Anaanoogaa Zoongshaan dhabeenya biyya alaa biyyattii to'achuuf duula gaggeessaa jira jechuun himatan. Waggaa sadii dura manni murtii giddugaleessaa pirezidaantii mana murtii olaanaa UK'n durfamu dhaabbatichi Chaayinaa doolaara miliyoona 74 tuqaashan akka kaffalu ajajeera. Ogun isteet maallaqa kan kaffaluu didee jedhama. Gaazexaan Naayijeeriyaa Piriimaam Taayims jedhamu akka gabaasetti gamoolee abbaa qabeenyaa Naayijeeriyaa ta'an kan magaalaa Ingilaandii magaalaa Liiverpool keessatti argamanis mana murtiin to'annoo jala oolaniiru. Naayijeeriyaan dhaabbatichi odeeffannoo sobaa manneen murtii UK, US fi Faransaayitti kennaa jira jechuun himatte. Gaaffii fi deebii kan taasise akka jedhetti yeroo waliigaltee ogun isteet addaan citu dhaabbatichi lafa naannoo daldala bilisaaf ramadame irratti dallaa kaa'u malee homaa hin hojjenne. Qondaaltonni Naayijeeriyaa murtiin abshaalummaa mana murtii Faransaay akka duubatti deebi'uu fi xiyyaaronni isaanii akka deebi'an gochuuf yaalaa akka jiran dubbatu. Mootummaan Naayijeeriyaa yeroo hunda qabeenya biyyaalessaa keenya gowwomsitootaa fi saamtota investoroota fakkeessanirraa eeguuf ni hojjenna jedhan. Dhiibbaan haleellaa Yukireen naannoo Kirishk Raashiyaa irratti raawwattee fi gochaa gara jabinaa pirezidaantii Vilaamir Zeleneskiin fudhatan Ameerikaan kan hin eegne ta'uunsaa himteeti kan jirtu. Yukireen daangaa Raashiyaa kiiloomeetira hedduu qaxxaamuruun ishee Waashingitan ilaalaa akka jirtus agarsiisameeti kan jiru. Qondaaltonni Ameerikaa haleellaan tasaa kun akkamitti daayinaamiksii siyaasaa fi waraanaa akka jijjiiree fi gahee Waashingitan Yukireen meeshaa waraanaa Ameerikaan dhiyeessite fayyadamuu keessatti qabdu ni madaalaadha kan jedhani. Weerarri tasaa kun Raashiyaa fi hooggantoota biyyootan dhihaa kan ajaa'ibsiise yoo ta'u milkaa'ina guddaa ittisa namtolchee warra dhihaa Yukireen eeguuf hiriiran keessaa tokko ta'uunis ibsamee jira. Pirezidaant Baayiden waldhabdee Ameerikaa fi Mooskoo gidduu jiru osoo hin hammeessin Yukireen naannoo weerartirraa Raashiyaa akka buqistu dandeettii uumuuf kan dadhaabdee fi irra deddeebiin kan yaaltu ta'uusaatis beeksistee jirti. Kabajamtoota daawwattoota keenya oduu yeroo kanaaf jennee walitti qindeeffanne kana gammaatti daawwattanidha. Oduu sin biraan ga'uun alam gammachuun ture qophileen keenyatti fuu nageetti.